kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh oduu kenna guyyaa har'aa 18 bara 2010 akka lakkoofsa biyya keenyaatti akkasumas akka lakkoofsa biyya awurooppaatti 27 bara 2017 guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jirra 27 bara 2017 guyyaan har'aa hundeeffama raadiyoo daandii haqaa waggaa 3ffaa isheeti maamiltoota keenyaa kabajamoo carraa kanatti fayyadamuudhaan baga waggaa 3ffaa raadiyoo daandii haqaatiin wajjin nu gahe jechuu barbaanna raadiyoon daandii haqaa 27 November 27 bara 2014 kan hundoofte yommuu ta'u guyyaan har'aa immoo 27 waggaa 3ffaa isheeti oduuwwan guyyaa har'aa hamma sa'aatii kanatti nu dhaqqabee qabannee dhaanne jira oduu guyyaa har'aa kan isiniif dubbisu aan obboleessi keessan Hamzaa Booranaatiin. Mormiin godina Booranaa keessatti guyyaa kaleessaa magaalaa Yaaballoo magaalaa Miyoo keessatti dhohe guyyaa har'aa aanaa Dobloq akka dhaqqabe beekame. Jajjabeen Dobloq guyyaa har'aa ganamaarraa sa'a lamaarraati hamma sa'aatii 4 ol akkatti mormii akkaan cimaa akka dhageessisan maddeenni kenna naannawaarraa dubbifnee nuuf gabaasaniiru. Mormii kanaarratti qeerroon lakkoofsaan hedduu ta'an kan argamanii fi hojjettoonni mootummas mormii kanaarratti kan hirmaatanii fi mormii kanaarratti tokkummaadhaan dhaadannoowwan adda addaa dhageessisaa akka turan beekamee jira. Dhaadannoon guyyaa har'aa aanaa Dobloq keessatti dhageessifame dhaadannoolee guyyaa kaleessaa godina Booranaa aanaa Yaaballoof aanaa Miyoo keessatti dhageessifamaniidhaan kan wal fakkaataniidha. Dhaadannoowwan dhageessifaman keessaa daawun liiban areeroo irraa haa bu'u sansalat yookaan neetworkiin liiban areeroo haa citu sansalatni bulchiinsaaf kaabinee gosaan ijaaraman haa diigamu haaromsi oromiyaa godina Booranaa haa dhufu yakkamtoonni magaalaa soodatti lammiilee keenya nagaa fixan seeraaf haa dhiyaatanu waraanni humna ittisa biyyaa fi poolisii federaalaa uummata nagaa fixaaf reebaa jiru nurraa haa dhaabbatu waraanni daangaalliyyuu poolisii nurraa haa dhaabbatu dhaadannoolee adda addaa barreeffamaaf sagaleen dhageessisaa akka oolan maddeenni keenya naannicharraa dubbifne nuuf gabaasaniiru maddeenni keenya naannicharraa dubbifne. Dhiigni nama keenya 100 ol nurraa sababa malee dhangalaa'eera namni dhiiga nama keenya nuuf gaafate hin jiru miidiyaaleen hedduu qubanu hin qabanu deeggarsi uummata oromoo Booranaaf taasifamaa jirus akkaan laafadha uummanni oromoo kallattii hundaa wal quba qabaachuu qaba jechuudhaan dhaamsa kan dhaabataniif kana hundaaf bulchiinsi uummataaf hadooddiif quuqama qabu akkaan murteessadha bulchiinsa jabattu nu barbaachisa jechuudhaan dhaamsa isaanii dabarfataniiru naannicha. Itti bilbiluudhaan hojjetaa mootummaa takka dubbifnee jira akka armaan gaditti qabannee isiniif dhiyaanna. Akkam jirtan nageenyi keessan badhaadha fayyuma. Fayyaa galata waaqaa nageenyi badhaadha. Baga jiraatan Hamzaa Booranaa jedhama raadiyoo daandii haqaarraa bilbila jira akkam jirtan. Nageenyi badhaadha abbaara fayyaa nagaa isa nagumaanis. Nageenyi badhaadha fayyaa dansaa jirraa egaa mormiin guyyaa kaleessaa egaa godina Booranaa magaalaa Yaaballoo fiddii lolaa keessaa jalqabee har'a kunuun Dobloq dhaqqabe jechuullee dhagaa jirra. Mee maalidha mormiin guyyaa har'aa gaggeeffame kun mata duree maalirra gaggeeffame sa'a meeqa gaggeeffame waan jedhus hawaasa keenna fi oolmayaa guyyaa har'aa irraa nu himtani. Egaa akkuma beekamu hiriirri waan kun godina keessatti naan kalee baamaa ture. Tole. Har kalee godinatti baamaa ture godina irraati moorraa magaal aanaa Dobloqitti godin Booranaa aanaa Dobloqitti fakkiidhamti baame. Akkuma beekamu yeroo ammaatti wal qabatee gaafileen bu'uuraaleen misoomaa hanqinaalee akka godinaatii fi akkaataa aanaleetti qaban ilaalchisee akkaataa rakkoo bulchiinsa gaarii akkaataa haaromsa gaafateenyaa godin keenyaaf hin godhanii ilaalchisee wantoota kanarra baase egaa walumaa galatti wantoota gurguddoon irra baase mata dureen isa jechuudha tokkoffaa bulchaa godinaa haa ta'e obbo Liiban Hareeroo haalli ittiin bulchaa ture jirus. Haala badaa waan ta'eef baay'ee kan nam jibbisiisu keessattuu midhaan caasaa isaa ijaarratee akkaataa furummaatiin uummata tajaajila kan jiru uummata sababa daangaatiin godin Booranaa aanaa dirree magaalaa Soddaatti namoonni afur kana piraajektis biyyaatiin ajjeefaman ni jiran akkasumas guyyaa jimaata dabree irratti aanaa godin Booranaa aanaa Reerootti namoonni kudhan ajjeefaman ni jiru akkanuma isuma irratti aanaa amma warrootaan kudhan tokkollee waan jirree kan irratti sababee kate guddaan kan kana haanitti dabalee haa rakkoo bulchiinsa gaarii haa jiru
ala buurale misooma hajjina fakkeenyaafi yuunivarsiitii bosona kaa'aa mooraa haanee yeroo amma kana yeroo sadaasa jirtutaffaa kan keessatti dizaayinii isaa kaafame hasee galuu ture aan gammaattuma hin jirre. Hollubbiin barsiisotaatti magaalaa yaabaloootti ni banamtee eega banamtee booda eega konkolaataa siisaa jireen boodatti ni cufamtee wanti sun irra cufamte deemu qal'amaan dabarate jechuudha. Yuunivarsiitiin ijaarsi yeroodhaan aanuwee galuuti. Kolleejjii cufamtee nuuf haa banamtuu fi kaan haaromsii fageenya kan sadarkaa Oromiyaatti kenname akka hin jirre godhu kenna wanti tokko asochoofame namni bakka bakkatti asochoosu malee walitti kenname jiru. Caasa warra furummaan wal dhaabbatanii wal ijaarratanii waan jiran kun akka diigamu ilaalchisa kan irratti ni ba'an. Kaan bishaan xixiqqoo haana dilootti ammaan du'a qabamee ni jiranii sunis aanga hammaatti asochoofte ta'uu mangarre kanas akka nuuf. Bishaan kun akka bakka goomanii duuba goomanatti isaan nu uummataa fi ibsaman hanga amma uummanni kan bishaan haroo bishaan haroo dhuguu isaa fidduu jechuudha. Walqabate kunis ni jira. Daandiiwwan darbanii jiru ibsaan bulee misoomaatiin walqabatanii jechuun jiranii kan hunda irratti ba'amaa ture. Hiriirris naannoo sa'aatii lamaatti sa'aatii lamaaf walakkaa baanee hanga sa'aatii afurii fi walakkaa hunda ture. Qaamni tokko odoonumatti hin buyinu qaama poolisiitiif ijaarsi biyya qeerroon biyya walumaan ta'anii nagaadhaan oduu wanti tokko gamti tokkotti waan ta'anii nagaan baame kara nagaatiin baame gale. Hiriira kanaarratti qeerroo qofatti hirmaate moo maanguddolleen akkasumas warroottan hojjettoota mootummaallee keessaa qooda fudhatanii jiran qaamni qooda keessa fudhate hiriira kanarratti eenyu fa'aadha? Hiriira kan keessatti ijaarsi biyya gamni cinaan tokko hiriirri kun egaa kun beekamu wanta baraa waan hedduu waan sodaatuu fi akkuma jalaatti namummaan xiqqaan tokko irra barataan callaan walitti himametti himee ba'ee haa ta'uuti eega namni ba'ee barataanii hunda juuniyarii elementaarii fi haya iskuulillee kan jiran pirifaratoorii hundinuu eegabaan gosa hojjetaanis qaamni aangii keessatti hirmaatee jira. Jaarsichi baay'inaan jaarroon biyya jajjaboon afaan keessa baay'inaan hirmaatanii jiranii kunis egaa walumaa galatti qeerroo qofa osoo hin taane yookaan barataa qofa osoo hin taane gamiinis hojjetaa mootummaa harki caaluu fi jaarsoleen biyya waliin hirmaatan jechuudha. Ayyee haaluma waliigalaatiin qabatamaa uummanni keenya keessa jiru egaa hiriirri kun amma kaleessa yaaballoo fi mi'ootti dhohee har'a dubluq dhaqqabee Booromoo Mooyyalee fi aanalee godinaalee Boorana hundaa ni sochoosa jedhamee eegama jira. Haaluma waliigalaatiin qabatama biyyattiin keessa jirtuu fi uummanni Oromoo haala inni keessa jiruun akka qeerroo tokkotti mee dhaamsiyaati uummata Oromoo keenya Booranaa fi akkasumas walumaa galatti uummata Oromoof wanni as dhaamtu. Wanti dhaamnuuf tokkoffaa egaa uummanni Oromoon deemna jaarraabaa jedhaa fi maal keessatti turree jaarraan madhakkame ni deemna. Kun oduu ta'u walirratti tokkoffa laaluusha kee jiraanne walirratti isuma kan jiraanne. Maamaan godin Booranaa kan nuti namtti baaf shan olitti. Namoonni kun hagamma karaa miidiyaalee gargaraatiin hangamma waraabamanii tokkos ba'amaan jiran biyya lama caalan tokkoffa miidiyaan xiyyeeffannaan gama miidiyaatiif kennamu jiraachuu qaba. Haa walitti deeggarsi jiraachuu qaba. Fakkeenyaaf naannoo Harargee irratti ni jirra deeggarsi ni agarra. Gama godina keenyaallee deeggarsi Oromoon nuuf godhamu qaba. Kun immoo haali immoo ittiin hirmaatanii haali ittiin himatanii haali ittiin ba'anii hirmatan kun jajjabaate. Kana seer qabeessummaa ta'e gara Oromoo seer ni beekna seer mataa keessan filatuma ni beekna seer keessan qabanne itti fufnee wal bira dhaabbanne jajjabaanne itti fufuu qabnaa jira. Homiis immoo wanti gara nu jiru wanti qabnu immoo isa baafanneetiin mormanne deemni mormachuuni akka mormannuu fi akka wal bira dhaabbanne akka cimne tokkummaa ta'e jabeeffanne ijaaranne akka deemuudhaan nu barbaadaani. Ayyee maarree obboleessa keenna akkasumas. Dubloo keessatti waajjira mootummaa keessatti qaama itti gaafatamummaa irratti hojjetaa jirtanii qaama akka itti gaafatamummaatti illee wanni kun akkanatti isin quuqamee wanni kun waan hawaasati jettanii dubbachuu keessaniif dhaamsa keessanillee hawaasa keenyaaf dabarsuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin hedduu isin galatoomfannaa nagaa keessa nuuf jiraadha. Baay'ee nu galatooma akkanatti akka nu hordofan duuknu bootanii akkana nu hordofuun keessaniif baay'ee san galateeffate jajjabaadha yeroo biraallees komiif wanti jiru kamaa san bira hangataa baay'ee nu jiraadha galatooma horaa bula. Haara bulaa deeman hayyee nagaa keessa nu oola. Hiriirri mormii guyyaa kaleessaa yaaballoof hiddii lolaa aanaa mi'oo keessatti dhageessifamaa oole guyyaa har'aa dubluu kan dhaqqabee fi guyyootan itti aanan keessatti akka maddeenni keenna naannicha irraa nuuf gabaasanitti hiriirri aanalee akka dhaas mataa wayyamaa waacillee areeroo dilloo aanaa taltallee aanaa dirree aanaa eelwayyaa. Goomolee Guchii magaalaa Bookkuu magaalaa Tuqaa fi magaalaa Bokkolaa keessatti hiriirri mormii cimaan bifa wal fakkaataan akka godinicha keessatti geggeeffamu maddeenni keenya naannicha irraa odeeffannoo nuuf kennaniiru.
jilli ulamoota fi hayyoota oromiyaa godinaalee adda addaa finfinnee irraati walitti dhufan galmee caffee oromiyaa keessatti pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa kabajamoo obbo Lammaa Magarsaa waliin guyyaa har'aa marii taasisan. Jilli ulamoota fi hayyoota oromiyaa godinaalee adda addaa finfinnee ulamoota fi hayyoota godina oromiyaa sagalirraa walitti qabaman guyyaa har'aa galma caffee oromiyaatti kabajamoo pirezidaantii naannoo oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa waliin marii erga taasisan booda imala isaanii akka jalqaban ibsameera. Jilli kun guyyaa kaleessaa 2017 bara 2010 hayyoonni fi ulamoonni oromoo akkasumas qeerroowwan oromoo godinaalee sagalirraa walitti dhufan handhuura oromiyaa magaalaa finfinnee galma aadaa oromootti walitti qabamuudhaan marii bal'aa dhimma hawaasa keenyaa lafaaf qabeenya isaarraa shiira diinan buqqaafame irratti geggeessaa oolaniiru. Kaayyoon imala kanaa uummata keenya eef qabeenya isaarraa buqqaaniif deeggarsa taasisuun rakkoo keessatti wal bira dhaabbachuu jaalalaaf tokkummaa oromoon qabu agarsiisuu akka ta'e koreen qindeessituu imala kana beeksisaniiru. Imaltoonni kun buqqaatotaaf kan oolu ambulaansii Fordi Minii Kiliinik akka kiliinikaatti tajaajiluu danda'u fi siree ciisichaa lama qabu tokko bituudhaan akkasumas deeggarsa meeshaalee adda addaa konkolaataa 8 fa'uun walumaa galatti deeggarsa qarshii miliyoona 4 qarshanitti tilmaamamu qabachuun guyyaa har'aa galma waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa argamanii kaayyoo imala isaanii ibsanii jiru. Jilli ulamoota daa'imman maanguddoota fi qeerroowwan oromoo muslimaa of keessatti qabate lammiilee keenya shiira diinatiin qeef qabeenya isaaniirraa buqqaan daawwachuuf guyyaa har'aa ganama kana gara waajjira mootummaa naannoo oromiyaa deemuun kabajamoo pirezidaantii naannoo oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa waliin marii erga geggeessan booda gara lammiileen keenya buqqaafamanii qubatan gara Harargee Hammarreessatti imala isaanii eegalan akka jiran beekameera. Marii ganama kana kabajamoo pirezidaantii naannoo oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa waliin taasifame irratti haasawa baniinsa kan taasisan dura bu'aan koree gargaarsa lammiiwwan keenyaa kan ta'an Dr. Dheeressaa hoggu ta'u itti aansuun Ustaas Kaamil Shamsuu kaayyoon jiilli kun qabatee deemu lammiiwwan keenya qabeenyaaf qe'ee isaaniirraa buqqa'an maalirraa akka jiran daawwachuu fi gargaarsa wayitaawaa qabatee deemuudhaan qorannoo barbaachisa ta'e gochuun gara fuulduratti haala caalmatti lammiiwwan keenya kan itti dandamachiisan irratti hubannoo barbaachisu argachuuf imala akka jiran ibsaniiru. Itti aansuun Ustaas Soofiyaan Osmaan gargaarsa fi deeggarsa jiilli kun qabatee deemaa jiru kan ibsu yommuu ta'u jiilli kun walumaa galatti gargaarsa jalqaba ambulaansii Fordi American Standard kan oksijiinii dabalatee waan hundumaa guutameef tokko firaashii konkolaataa 3 laargoo saamunaa konkolaataa 1 qamadii konkolaataa 2 uffata konkolaataa 1 bishaan konkolaataa 1 walumaa galatti ambulaansii dabalatee gargaarsa meeshaalee akaakuuwwan konkolaataa 9 qabachuun imala akka jiran ibsameera. Gara ulamoota irraa haasawa kan taasisan ulamaa keenna guddaa Haaji Ibraahim Tuufaa guyyaa har'aa gaddaaf gammachuutu nutti dhagahama erga jedhan booda gaddi keenna lammiileen keenna haala eessattu argame hin beeknan qeef qabeenya isaaniirraa buqqa'uun kan nu gaddisiise fi haala kanaan tokkummaa keenna jabeessuun keenya ammoo waan nu gammachiisudha jechuun fuuldureen keenyaa ifaadha. Waan barbaannu bira akka geenyu dhibbaan dhibbatti abdii qabna jechuudhaan gammachuu isaanii ibsataniiru. Kabajamoon pirezidaantii naannoo oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa gama isaaniitiin ulamaoonni maanguddoonni daa'imwaniif qeerroowwan oromoo muslimaa haala kanaan godina hundaarraa walitti qabamuun lammiiwwan keenna gargaaruuf kakka'umsa mataa keessaniitiin walitti qabamuun gammachuu guddaa akka ta'e ibsuun dhimma tokkummaaf wal dhaga'u irratti jabeessanii gorsa dabarsaniiru. Sagantaa marii kanarratti beektotaaf qeerroowwanis yaada isaanii kan kennan yommuu ta'u dhumarratti kabajamoof jaalatamoon ulamaa in biyya kennaa kan ta'an Dr. Jeelaan Kadiree fi Munashinnii fi Ustaas Dikeenna kabajamaaf jaalatamaan Ustaas Raayyaa Abbaa Maccaa furtuu ambulaansii obbo Lammaa Magarsaatti kennaniiru. Jilli kun ulamoota gurguddoo akka Dr. Jeelaan Kadir, Dr. Kamaal Haaji Galatuu, Sheek Muhammad Abdullaa, Sheek Taahir Abdul Qaadir, Sheek Muhammad Siraaj, Sheek Hajji Ibraahim Tuufaa, Sheek Sultaan Amaan Eebbaa, Sheek Usmaan, Sheek Muusaa, Ustaas Abdullaa Adaamaa, Ustaas Raayyaa Abbaa Maccaa, Ustaas Qamar Huseen, Ustaas Kaamil Shamsuu, Sheek Jamaal Aliyyii, Ustaas Soofiyaan Usmaan, Munashid Ustaas Abdurrahman Huseenii fi ulamoota gurguddoof hayyoota godina Oromiyaa sagalirraa walitti qabaman akka ta'e maddeenni keenna nuuf gabaasaniiru. Jilli hayyoota fi ulamoota godinoota Oromiyaa kun guyyaa har'aa Adaama buluudhaan guyyaa borii gara Hammarreessatti kan qajeelan akka ta'e kan ibsamee fi hawaasni keenna ulamoota fi hayyoota keenna kabajamoo kanaaf simanna kabaja magaalota daandii irra jiranitti akka godhamuu fi dhaamsii darbee jira.
kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota keenna jiilli mata duree lammittuu lammiif dhiiga jedhuudhaan imala isaanii guyyaa har'aaf hin finne irraati gara hammarreessatti imaluudhaan guyyaa har'aa galgala magaalaa adaamatti bulan kinoo ustaasa keenna kabajamaaf jaalatama ustaas raayyaa abbaa maccatti bilbilee haala guutuu gabaasa isaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Lammittuu lammiif dhiiga lammiiwwan keenna hiraarsaaf gidirsa adda addaa argaa jiran bakkatti dhaqnee ilaallee dubbisuudha qabna jechuudhaan kan imala isaanii gubbaa jiran bilbilee dubbifnee jirra itti dhiyaadha. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota keenna egaa jiilli ulamoota keenna fi ustaasa keenna hammatee gama hammarreessatti guyyaa har'aaf Finfinnee irraa kahee imala jira. Egaa haala adeemsa jiilli kun itti imala jiru akkasumas guyyaa har'aa eessa jiranii karoorri isaanii maalidha waan jedhu akkuma gabaasa keenna keessatti isin dhageessifne kaname ustaasni keenna ustaasni kabajamaan ustaas raayyaa abbaa maccaa yeroo ammaa kana toora gubbaa jiranii ustaas assalaamu alaykum raatukaatu. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. An haajiraatu akkam jirti dhageenyi badhaadha fayyaa? Anaan nagaa gaarii dhagalatoomina dubbisuu keetiif. Maashaallah hedduu nama gammachiiftanii suuraalee keessan har'aa akkasitti warra mootummaa wajjiin namni keenna ka kanaan dura mata keessa dhahamaa ture har'a mootummaa wajjiin uteettanii isin arguun imimmaantu nu qabe ulamaa'ota keenna mootummaa wajjiin arguun ustaasa keenna mootummaa wajjiin arguun hedduu nu gammachiise. Mee haaluma waliigalaatiin qophiin guyyaa kaleessa irraati ture hagardhaatti jirtan akkasiin biizii taatanillee quba qabna mee nu gabaasa mee maal gubbaa jirtan maalitti deemaa jirtan? Yeroo duraatu namni iyyuu tokkummaa kan birma tokkummaa jedhama. Kan iyyuu tokkummaa kan birmatu kan itti birmatu kumaa akkuma jedhamu sila yaaduma gabaabaa tokkoon lammii lammiif dhiiga isa jedhamu bakkuma citteen dhiigi dhaadannoo jennu qabannee ammas immoo hidda malee qannachi hin dhiigu dhaadannoo jennu qabanneeti kan itti kaane waan gabaabaa tokko jenna kaanaan akkuma beekamu akkuma argamu akkuma mul'atu hawaasni keenya bal'aan naannoo garaa garaa irraa nu bira dhaabbatee lakkii anis hawaasa kootiif jira lakkii anis jira alakkii anis jira jechuudhaan wal dorgomee kun amma dhufnee as geenye bakki nuti irraa kaane wama gabaabaa tokko haalli amma itti jiramu gabaabumatti makiinaan saddeet nyaataa fi uffanni makiinaa tokko kophee jedhii uffata jedhii makiinaa tokko Isuzuu fessaarri yookaan Isuzuu kaan tokko kaan waan uummanni keenya hafatu rakkatu afannaatti rakkatu quuqaa irra ciisaa jiru ofii firaashii irra ciifnee mana keenya gallee ofii bishaan gaarii bishaan qabbanaa'aa dhugnee mana keenya gallee qabbanaa'aa keessa ilmaan keenyaa wajjin gallee hawaasa keenya kana hawaasa utuu qabuu dhabe hawaasa utuu namaa kennuu hiree qabuu hiree nama harkaa fudhachuu mudate kana waan silaa amma jennee amma gaafa duraa dhaqqabnutti horiin qofti erginee akkuma beekamu gumaasa adda addaallee gumaachinullee nu hanqatee jennaan kan nuti yaadaan itti hirmaanne onneen nu dhiige sana nu ga'uu didee jennaan amma immoo ijaan ilaalle rakkoo isaanii ilaalle rakkoon hawaasa keenyaa kun isa ijaan ilaalamee akkanatti irraa hafamu miti jennee isa jalqabaa ambulaansii tokkollee bitannee kunoo hawaasa dhukkubsate akkanitti wal'aanamu kan istaandaardii isaa eeggate kan siree lama of keessaa qabu ambulaansii bareedaa tokko binnee hawaasni keenyas nu gumaachee waan qabnu walitti darbatannee hawaasa keenya arguudhaaf deemaa jirra. Akkas fakkaata dubbiin amma magaalaa Finfinnee irraa har'a guyyaa har'aa kabajamaa obbo Lammaa Magarsaa pirezidaantii naannoo Oromiyaatu qulfii anaa fi doktor Jeelaan hirkaa fudhate fuudhee ka'ee doktor Abarraa itti gaafatamaa koomishiiniitti laatee yeroo ammaa kana keessa nu gaggeessee jennaan galgaluma kana kaanee amma magaalaa Adaamaa Bullee yoo rabbi jedhemmoo ganama imala keenya jalqabnaa jechuudha. Alhamdulillah rabbil alamin eegamee ustaasa keenna carraa kanatti fayyadamuudhaan dammaqiinsa uummanni keenya yeroo ammaa kanatti argisiisaa jiru tokkummaa uummanni keenya walii dirmachuu walii rifachuu naatoo walii qabaachuu kana carraa kanatti fayyadamuudhaan haala uummanni keenya irra jiru kana keessatti akka dhumatti mee akka goolabbitti ergaa waliigalaa isin dabarsitan borummoo uummanni hammarreessaa maalaa eegu?
bayegari daga fibre du city aw hawasni kenya bifo wadi garati ba hammati hatti yero amma kana kessa oromo nanno azabo nanno tigra iraka imalafu dura kenya tarkamfate yero amma kana kessa worri ba hasi mannatan hawasa kenya gargare isinu kan mitiduftan isinu kan fago sana radir kitani haftan dulci chaneru ra jiratu ke sanuda danne lakki mattuma isine jirajettani biya fago sana kaatani birmanna hawasa kenya jettani namiji jamishan imala kara gubbara jiru kayyo ijani argan inin manna makabu kana bakuma cittel idi dugumatti nama jecce sisa wasni kenya nanno tigray rayyar ra kae namo ni kenya amma imala fo dure kenya jiran yero amma kana kessa marre worri kale namni da ke jira kana lakki isinni jide ya dacci sen jiru jinnan dugumatti hidda male tannacin digu akuma fe kamo hawasa gara gara ti wajinin jirra garu hawasa dira wan koman nun kamnu ofuma kenya ne hawasa kenya kana hankannu mattuma hawasa kenya kana dira menum tiyaddi kannetu nu inyate bulu abadan ilmana wasa kenya baketti nu jala garba man kun abadan inyate bulu abadan ga bombulanu abadan ummati hawasa kenya kullam bulu tuno fatala masadi fatte kara de me bobbaye galu hawasni ke yakun ilmani sa jalattin bosu ite ilman kan ko gamadde kon fite gabbate olgaltu yada je kun hawasa nanno kenya kana hunde ke satti ijabu enu margu qaba kana jinnan walitti ufun kun faida guddanu kaba walitti ufun kun dirkama walitti ufun nama gosisu yero amma kana keso bate hawasni kenya lammitu lammi diga tadanno kenya makina kenya timattan fame jiru lammitu lammi diga jira edu gwata kun akkati mabba mun kabu baaje wode ganne wanta e kambira makaka sun barbadu gababu matti wannin hawasa kenya damu kun gumata jel kabati wanni milioni sadi afuri no jetam tukafi kuni gumata jel kabati gumata e galati gumata tumurati miti hawasa kenya yero acci dayne acci asbebinu wan ummata biran gaannu wan ummata kenya bira ayne ijande dalle dufne isinin genyu isinis nurrasimatta jechura akkasumas motumma nanno oromia akka gariitti nu galate faddaani sinin jira ayega heddu galato ma umrin ke sannu faadeeratu heddu sin galato fanna imallike san kamilki ataatu milka a gobangala sinin jena jazakumullahu khairan heddu gammachu qabna amalle garaj makana ratille konkolatan afurtama ol taw du fajira jechule dagenne walquba qabaddati akkasi asasa magalan asasa kuno guyya arba'a kana ka'a bor guyya kibkata jimmatu ka'a dufa jira karara jira asasa shashamanni erge ka'e shashamanni erge ne jala nafnu jirani asasa makina da kofi sa'ani beine guyya arba'a ka'a jiru yo rabbi jede akkuma kanas ummanni nanno biratis arra wanni adda godu imale kenya arra wallagga kesa jira jimma kesa jira bale kesa jira arsi kesa jira adama kesa jira shashamanni nanno dumti ararge tu ke sejira nan norum tu ke sadaba min jiru kana jitta salale ke sejira go sa adda tu ke sejira ibala kenya da wonni adda godo isa kana galaton tacho kazari tibarbanna jimmammo addatti engedde guyyatu kittiti birri miliona sagii ol awasa kenya walitti qabi sakanammo duidanu raqabu ajjoon irraa qabu ta'aban irraa qabu harka irraa qabu dirisi nu qofaa miti kan harka durii irraa qabu dhugumatti gaafa durii dhufanii naannoo kenya naannoo harar jedhamee beekamu jira jimmatti kana qofaa miti wanni abbootii bulchiinsa naannoo adda addaati ani dhaamu akka oromiyaatti hawaasa kenya kana achitti bishaanitti qabne daqiiqii kenninee nyaachifnee bishaan obaafnee galuun kun ga'aa miti lafa fudhannee akka naannoo jimmaatti akka naannoo naqamteetti akka naannoo beddellee fi tutti lafa fuune hawaasa kenya mana ijaarree gaafa qubsiifne qofa cinaacha tokko rafnee bullaanis ni jira heddu galatooma ustaas umriin keessan nuufaa dheeratu fayyataa imalli keessan kakeeri ataatu egaa walquba qabaannaa isinii bilbilaa guyyaa boriillee gabaasa sanirraa barbaanna maarree isinuu gaazexeessa kenna taatanii jirtanii galatooma ulfaata
Bifumo walfakatu dan keron Bulchinsi magala shashaman nefi Jarsolim biya kasmas Namoni babekamon heddon Godinar silitam Magala shashaman nera Degar saadada Kanakarche kamadi bokolo Bishan Mokoronif uffatak abatani Konkulata kudayshani olidan Guyakale sarrajal kame Garaham marresat imala akata sajiran Bekamim Jilli magala shashaman nera socha ekun Guyakale sarrakasu dan Kan imalaysa egal Mutaw guyar da jillu kum magalo ta heddu katta murun an garaham marresat imala akajru Maddeni kena nuf gabasaniru Jilli magala shashamane kun kabadaf jalala ustaza kena ustaz Ahmed Din Jabalif kaban ibsura fi Sura isa banara gubbat kao dan agersi saniru Jillu kun huchu injifannon galum baranu majirus kopesu dan kan uffatani Tokumma isani agersi sa imala jiran akate Maddeni kena nubasaniru Bifum ol fakatu lang Guyabori konkulatan afur tama ol Jimmarra gamaham marresati kajelu laf Kope isa tomurera Jilli ulamotaf shekota gurgudo godina jimma Anale adadda kesa targaman Kanaka shek shafi amzat Ustaz gali ababorif Mangudo tafik ero jimma if kesa tamati Guyabori sadasa kureisa gal barakuma lama afkulan Konkulata afur tama ol nakabung Gamahawasa kena kev kabena sani rabu kafa manif Degar satasi tuf guyabori kampia marresati Degar saadadda kabachun Imaluf kope isaani hunda Tomuraniru Imalakararat ustaz haider kadaris Guyabori magala finfinne ra jila kana wajin ak imalan be kamera ode fanno wanjiran hordofa kan isinif gabafnta kabajam tota fi dake fatto hordof tota radio dandiaka odun kenna guyar daf hamma amati hamma studio senu te nuda kabe kanada odun wambiratin galgala qopi kenna dan walit debina wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh injifron kan hawasa kenna hawasa oromo ballati